madaa qoroo didee kulkulee mala'u dhiiga guyyaa aduun iyyee dhangala'u amma fayyisa isaa eenyu kan danda'u kan yaalutu kufee yaalamuuf dirqame kan yaadutu hafee keessi isaa miidhame godaannisa sabaa madaa nama hedduu tokkichi dhibamee dhukkubsatee aadu dirmataatu rabbii jedha yootti cimu obsi garaa jedha namattuu hin himu dhoksuun falantaane madaatu kulkulee godaannisan qorree baadhatee bubbulee karra godaa sana kan furtuun abiddaa bofni achi keessaa sammuu namaa hidda waggoota baay'eedhaaf bofaanis hiddamee summii hin yaalamneen keessi isaa dhibame mana hallayyaarraa kan karri tokkichaa darara diinatiin asiif achi jechaa ture leenci keenya yaa Baqqalaa Garbaa fayyaa siniif hawwaa hundinuu ni darba. Isa bittinnaa'ee sassaabdanii tultu jiruu dararaatiin jortanii jaawwattu garuu sabaaf jecha kana hundaa taatu Waaqayyo umrii fi fayyaa seenaa laatu eeyyee seenaas qabdu seenaa hundaa boonsu kan lammii fi sabni keessan ittiin obsu hin jaallattan ture hulaa banaa dhiisu abjuun keessan numaa dirri keessan ciisu maatiif saba keessan rabbummaa naa tiksu bilisummaa sabaa isin agarsiisu aduwwii keessanis lafaa dhabamsiisu quuqamni keessan sun kan diddaa gabrummaa kabachiisuuf ture mirga abbaa biyyummaa ni qabdan dhugumaan tooftaa fi hayyummaa carraan muka tokkoo kan kophaan bobeenye aaruudha danda'a egaa gowwaan jira rakkoo lammii dhiisee diina faarsuuf ta'a aramaan biqilee hadaan midhaan keessaa lammii nyaatu kan sammuun hiyyeessaa kan urgaa waajibbee ajaawaa fuuffatu kan diina jaallatee qomoosaa tuffatu kan balbala harmee banee ormaa laatu hatee hachisiisee taa'ee wajjin nyaatu isa bor hin beekne gowwaa sammuurraatu kan goobanni dhalchee goobana dhalfatu. Kanaaf isinillee kana taajjabdanii ilaalcha diinotaa nurraa jibbitanii qabsoo galmaan ga'uuf kutannoon kaatanii dhugaa badde soqnaan yakkamaa taatanii eeyyee dhugaan soqaa jechuun dhaadattanii aduwwii fokkataa dura dhaadattanii ilmaan Oromoorraa galata qabdanii har'as harkaan laannu nuti ilmaan keessanii obbo Baqqalaatu lammii isaa jaallata soba miilaan dhiitee dhugaa fiduuf kaata ifaa fi bilisaan yaada isaa ibsata leenca Oromiyaa kutataa dammaqaa riqicha nuuf taatan karaan keessan haqa faanni keessan yoomuu bakka dhugaa dhaqa Oromoof Oromiyaan diina hedduu qabu kennanii laatanii maaf galata dhabu jedheetiin gaafadhee sammuu kiyya keessaa kennaan leenca ta'ee nyaataan waraabessa galata hin beeku kanan na bobeessa waraabessa gooree nyaata lafee namaa goota meeqa ciree hin gaafanne guma amma achi garuu qolachuuf gonkumaa tokkoon keenya yaa baanu dirqama goota lubbuun jiru maddii dhaabatanii siif jirra leenca koo jechuun yaa ka'anii falmataa sabaatii goota jiruun faarsaa saba isaaf biyya isaaf kafaleera aarsaa anfaarsituun goota Haacaaltuu Hundeessaa.